Bismillah. Bismillah assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuhu gorsa ajaa'ibaati jaartiin jaarsa ufii himachuu dandeetti yoo inni rakkina ka qabaatu taate ee hin dandeetti keessattuu warri jaartii dhiiftanii biyya alaa waggaa 3 waggaa 4 teettan dhageeffadhaa jaartiin jaarsa biyyatti dhiiftee achi irraa fagaattee teettullee dhageeffadhu mee waan kana zamana rasuulaa keessa salawaatu rabbi wasalaamuhu alayhi hin dhageettanii mishee Akkana. Dhugaa. Abbatu ilmatti fuudhe. Itti fuudheetiniin jennaaniin abbaan dhaqeetiniin ilma ufii kana akkami jedheetiniin gaafataan jaartii. Yatacaahadu kannatahu jedhan. Akkam waliin jirtan mucaa wal taatanii jedhaan. Maarree mucattiin maal jetteen? Zamana rasuulaa keessa. Alayhi salaatu Ni'ma wassalaam. rajulu min rajulin jetteen abbo. Lam yaxa'a lanaa firaashan. Wa lam yufattish lanaa kanafa. Akkana jettee bara. Dhugaa. Ee maarree mucaan keessan ta'uun gaarii jetteen. Ilmi keessan isinirraa argamuun bareeda jetteen. Isinillee itti na heerumsiisuun waan gaarii jetteen. Garuu mucaan keessan akka gaafa itti na heerumsiiftaniirraa. Lam yaxa'a lanaa firaashan. Takkaa firaasha ani bulurra takkaa ejjetee hin beeku. Tole. Takkaa girdoo nurraa saaqeetiniin hin beeku. Tole. Natti hin kalooyne. Tole. Akka gaafa itti na heerumsiiftaniirra Tole. quba qabaadha garuu ilmi keessan ta'uun na gammachiisa. Achi jirtan mootuu tanaa dhagahaa jetteen isin abbaadha. Dubbii gahetteen. Dubbii gahatteen. Ajaa'iba. Ilaa gartanii amma inni himattee bara. Dubbiin tuni deemtee abbaan itti deddeebiteetinii jennaaniin rasuulaan gahan jaarsummaadha. Maarree rasuula mucaa kiyya itti fuudhe. Ilaa gartanii garuu jaartiin akkana jettee himatti. Waan kana maal jettan jedheen abboo abbaan. Ajaa'iba. Agartanii yooma dubbii tana. Tole. Garaa nama nyaattii bara. Allah. Abbaan mucama san naa yaamaa jedhan. Rasuulli. Ee. Allah alayhi salaatu Rasuulli wassalaam. sallallahu alayhi wasallam mucaa naa yaamaa jedhan. Hin yaamanii mucaa. Tole. Koottu. Tole. Waan akkanaatu jira maali wanni akkanaa? Rakkinni kee maali jedhanii gaafatan. Rasuula gaafatanii bara. Hayyee. Maal jedheree? Rasuulli maal jedhaniin amma? Maal dalaydaa ati akkami soomtaa jedhaniin? Kulla yawmiin jedhe abboo. Ajaba Rabbii. Sooma ani wajjaan hin kutuu jedhe. Allahu akbar. Saniin ammoo ibaada shaagalee beeka. Laa ilaaha Ani illallah. soomuma wajjaan hin kutuu jedhe guyyaa marayyuu sooma. Laa ilaaha illallah. Qur'aana hoo akkamitti kattamtaa jedhaniin? Kulla leeylatiin jedhe abboo. Allahu Laa akbar. ilaaha illallah. Laa Halkan ilaaha guutuu illallah. Qur'aana kattama guyyaa guutuu soomaan oolaa jedheen abboo. Maasha Allah. Jaartimaa quban qabu. Allahu akbar. Maarree jedhaniin amma rasuulli. Rabbi gabbaruun keellee gaariidha. Ibaadaa jaalachuun keellee gaariidha. Qur'aanallee ji'aan kattami. Allah. Soomallee ji'a keessatti guyyama sadi soomi. Jaartii tee jabeeffadhu. Haqa sirraa qabdi. Haqa isiillee jabeessi. Eh? Eh? Ibaadaa ammootu Akkatti hojjadhu. gootu tana caala isii jabeessu sii tara itti jabaadhu jedhaniin. Tole. Lakki abboo ani hin danda'a jedhe inni amma. Kana caala danda'ee. Kana caala danda'a jedheen. Ajaba Rabbii. Gorsaniitiin gadhiisan rasuulli jaartitu Ehee. maal taatere amma jaarsa ufii kana himattee jechuu. Allahu Hayxi Akbar. isii baddeetiin hin jennaaniin. Aha. Jaarsummaa eenyuun laalee abbaa Abbaa isiitii fi rasuula keenya salawaatu rabbii Alayhi wasalaamuhu salaatu alayhi. wassalaam. Dubbii yoo dubbatan namaan deemti. Namaan deemti wallahi. Rasuulli keenya Salmaanii fi Abi Dardaa'iin obboleeyyan godhan. Allahu akbar. Goonaaniin Salmaaniin kuni ka'ee mana Abi Dardaa dhufe. Ziyaaraa dhufe. Ziyaaraa dhufe sahaabaa Rasuulaati. Tole. Wayta inni dhufu jaartiin akkuma agartetti deemti uffatuma agarte ammootuu godhatteeti deemti. Allahu akbar. Bara akkasi. Tole. Dubartiin gariin ta jaarsaaf takka hin tottolfannetu jira. Ehe. Wayta ala baatu kaan dibattee tottolfattee Monaalizaa fakkaattee deemti. Ajaba. Mana hin mana hin seenne marayyuu ofirraa Fuuteetiin kunooti nama yookaan idmeen deemi gartanii. Akkuma feete deemti. Akkuma feetetti deemti. Ah. Jaarsi qalbiin hin caba. Ah. Wayita gadi bahu badee osoo tiyya akkana taate. Taatee jedha. Ayii tiyya osoo akkana bareede. Shaakalan- Isaallee bareeddumu of hin bareechitu malee. Ilaa agartanii. Achitti waa badan. Salmaan amma wayita arge. Jaartii Abidardaa akkana harree maa akkana deemtaa jedheen. Tole abbaa. Maa akkana deemta mucatti. Tole. Jennaaniin maal goona jetteen. Akuuka laysa lahu haaja fi duniyaa. Fi duniyaa jetteen. Obboleessi kee duniyaa irraa homa takka hajaan qabu. As garagalee nu laalaa hin jiruuti. Maal goonaa? Maal goonaa tottolfannaa? Bilaash- Maal goonaa babbareennaa? Dubartiin jaarsaa bareeddi. Ajaa'iba. Inni abbaa kanaa nuun jedhaan jiru. Maal godha jetteen. Akkasii ee. Hin galee amma Salmaan. Tole. Salmaan mana jira Abiddardaa wayita gale nyaata dhiyeesseef. Tole abbaa. Keessummaa. Keessummaadha. Takka nyaata nyaatu jedhe amma abbaan mana Abiddardaa'iin kun. Salmaan maan nyaanne sooma qaba. Tole abbaa. Wallaahi haga ati na wajjin nyaattu xannee Hin nyaatu. midhaan kana harkaan hin tuquu miti. Sooma daa'ii godhee natti fakkaate. Akkam keessummaa mana isaa dhufe. Tole. Maa hin nyaadhu. Sooma qaba hin ta'u hin nyaadhu nyaatuma kana iyyuu keessummaa keetu hin barbaadu. Maarree keessummaa qooqa oolcha. Inni oolchu. Nyaata eessa wajjin? Nyaate waliin. Nyaate wal nyaanne. Maasha Allah. Nyaate. Tole Nyaata abbaa. bareeda qabaachuun illee bareeda. Akkana. Wayita amma nyaateetiin hin jedhe amma dubbiin akkasumatti deemtee deemtee deebi'eetiin hin deebi'a galgalli gahe. Galgalli wayita gahe wayituma aduun gadhiite irraa ol ka'ee leeylii salaata jedhe. Allahu Abi Dardaa'iin kun. Tole. Salmaan bira jiraa miti maaboo salaatu gattaa salaan hin geenne. Geenne obsi. Obsi gadi. Ashi. Akkana jedhe. Ammallee wayita halkan xiqqee ol utaale ammallee gattaa yaabboo. Tole boo. Maa hin geenne. Wayita halkan achi deemeetiin hin jedhe kai amma salaannaa Dubbiin ga'e amma jedheen. Dubbiin geette kai amma Allah, jedheen. Allah, Hin Allah. salaatan. Maarree jedheen hiriyyaadha hin gorsa. Abi Dardaa'i kiyya. Inna lirabbika alayka haqqan. Haqqun. Rabbi illee haqa sirraa qaba. Jaartiin tee illee haqa sirraa qabdi. Qaamni. Ollaan haqa sirraa qaba. Eh. Kanaa miti qaamnummaan kee kunu Akkana walaa. jasannummaan kee kunu yoo kamiitu taate Eh. Eh. ifaajema qofa goo Yoo goote. taateetumaan yeroo takka takka hara baafachuu akka dhabdu taate Eh. qaamnummaan keetu haqa sirraa qaba. Eh. Obboleessa kiyya. Eh. Nama maraafuu. Rabbillee wayita gabbartu akkuma Eh. inni si ajajetti gabbara. Maraafuu haqa isaa kenniiti. Eh. Jaartii tee jabeeffadhu. Eh. Haqa jaartii teetii ammootuu hin dabsin jedheetinii deebi'eetinii deebi'a. Maasha Akkasitti Allah, ammootuu maasha gorse. Allah. Wanni kun waan zamana Maasha rasuulaa keessa Allah. sahabaa rasuulaa irraa argame jecha. Maarree wayita kana jennu Tole. ijoollee teen Eh. ala jiraachuun illee gaarii. Akkana. Hin agartanii? Eh. Amma jaarsaan wal dhabnee na xalaaqee gadi na dhiisee an jaartii gad dhiisee jechaan kun maal irraa dhufa wal quban qaba. Addaan tuni salaa Haga wal fuuni waggaa jaha torba jedhe amma Suudi Arabiyaa taa'ee. Laa ilaaha Ji'a illallah. sadii afuritti wal argan jarri waggaa shan keessatti yookaan jaha keessatti osoo walitti deebisanii ji'a lama yookaan wanni jarri waliin ta'e amalaa waliin beektu. Allahumma Kanaaf maarree duniyaallee ari'aniillee birallee hin gahani. Biran gahan. Ifaajaniillee biran gahani. Waan Rabbi si katabe Agartanii malee. amma dubbii tana akka garaa nama nyaatu. Wal to'adhaati. Wal to'adhaa. Warri ala jirtanillee ima galaati. Waggaa sadii afurii jaartiin to'atinaati. Yoo xiqqaate ji'a jahan gala. Yoo guddatte waggaan gala. Akkana. Waliin gatinaa isin jechuu barbaadeeti ijoollee Amaana. teenna. Yoo balleessellee ammootu na folchaati. Salaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته بارك الله فيكم آمين. جزاكم الله خير والله يكون صبريت دولا ربي تنوافيدو Aamiin aamiin. السلام عليكم Fuulduratti malee yeroo hundumaa gara duuba laaluun hafe gonkumaa harkaan qabanneerraa ifa caalamaa gaddeemuun hin jiru yoomuu oolumaa.